Qabneef raabii aadaa jedhanii fulattu wa fuudhu qaba. Gaaf fuudhu kana innilleen ka fuudhulleen ijoollee, intalti fuudhanilleen ijoollee. Gaafa sun namu ijoollee aadaa fuudhe waliin gugurdata. Sun aadaa dhowwuu hin dandeenyu. Suni alatti gan 18tti akka intal dubraan gurgurretti abbootiin seeraa. Waggaa keessatti ijoolleen dubra ta barattuun ta sila barattee qabxii hedduu fiduu dandeettu, warri homaan qabu tanfaan duubatti hafuu dandeetti. Akka isiin akka isiillee mooradii kaasa taatu abbaan warraa cufu waggaatti birri 20 baasetti abbootiin seeraa. Seerri biroo gumii gaayoo irratti himame seera looniiti. Namni korma hate loon 10 kanfala. Kan dhaltiif rimeessa yookaan rimaa hate loon 5, kan jibichaaf raada hate loon 2, kan sangaa hate immoo loon 30 akka kanfalu seerri himameera. Namni margaaf bishaan dhorke immoo loon 5 adabama. Fardis gumii gaayoo afurtammeessoo kanaan xiyyeeffannaa guddaa argateera. Namni farda sakaallaa yaabbate qakee loon 92 akka kanfalu himame seera gumii kanaan. Nami hin yaabbanne ammoo faanoo miil dhaabate. Nami hin yaabbanne faanoo buqqifatee miil itti dhaabate. Jibichi loonii jedhan. Jibichi loonii jedhan. Nami fardi bisaan dhowu. Nami fardi bisaan dhowu. Qakee. Qakee. Fardi karaabaati. Fardi karaabaati. Fardi ka gadaati. Fardi ka gadaati. Fardi ka dhawaati. Fardi ka dhawaati. Fardi ka dhibaayyuuti. Fardi ka dhibaayyuuti. Qakee loon 30 jedhan. Qakee loon 30 jedhan. Nami farda kaalaan fuudhee imaltuun dhaqee adamoon dhaqee raasaatti hin deemee gar fedhee hin deemu kormta kaalaa ka takaalaa ofirraa qabu. Nami kormti kaalaa ka takaalaa ofirraa qabu ka abbaan qub hin qabne fuudhee adamoon dhaqe. Kaalaan dhaqe ka imaltuun dhaqe. Haala imaltuun dhaqe. Takaalaan gola. Takaalaan gola. Nam gola fuudhee deemeeni. Nam gol fuudhee deemeeni. Qakee loon 92 jedhe. Qakee loon 92 jedhan. Gumii gaayootiin seerri harrees himameera. Namni harree kormaa hate loon 30 kanfala. Kan harree dhaltuu hate immoo loon 5 adabama. Seerri hoolaaf re'ees himameera. Namni hoolaas ta'e re'ee kormaa hate loon 30 kanfala. Dhaltiif rimeessa kan hate immoo loon 5 adabama. Seerri bineensaas dhaddacha gumii gaayoo irratti himameera. Bineensi bosonaa kamuu du'uu hin qabuu jedhan abbootiin seeraa, qabeenya uumamaa jiraachuu qabu waan ta'eef. Haan seer bineensi raasaa himnaa jedhan aadaa raaba gadaa ka Booranaa irratti aadaa waan laf jiraatu cufin himanii seer bineensa alaa isanti himnaa jedhan. Bineensi bosona tokkolleen ijjeesuu hin qabani, cuftinuu dhowwaa jedhan, ijjeesuu hin qabani. Akka seer mootummaallee akka seer Booranaallee seerii qaraayyuu hin ijjeesu, aadaa teenirra bineensi hin ijjeessanii, seerii bineensi ijjeesuu hin qabuu jedhan. Nami bineensi ijjeesse seerii isaa loon lamaa jedhan. Bineensi tokko ka tarrii jedhani jira. Bineensi tarrii jedhan kun akka malee du'uu jira. Tarri tan halkanee baatirii laalanii baatirii yaawanii fixanii. Ijoolleen tokko amma ijoollee xixiqqoon nu dhalle tokko dambal tarrii booraa jedhanii maqaayyuun qabdi. Bineensi kan lala ofirraa horsiifte. Seeri kun keessumatti ha durii badee dabree kulleen bifa dhibiin baduu jira. Tanaaf haawanii tarriin leeyasi. Ijoollee tarrii sullee itti hima. Tarriin leeyasi. Nami tarrii ijjeeselleen gatiin loon lameedhan. Farsoof caatiin ollaa Booranaatii fagaachuu akka qabullee abbootiin seeraa dhaddacha gumii irratti labsaniiru. Dur Booranni araada hin qabu turee jedhan, yoo tamboo afaan kaawwate malee. Amma garuu farsoof caatiin waan ollaa Booranaatti baay'ateef hafuu qabaa jedhan. Farsoof caatiin seeretti abbootiin seeraa dhiiban jaldeessa faa jiloo gafa. Nami si gurgureef kasii dhugee irratti arganilleen eegi irratti hubatanii inni irratti hubatee loon 5 jedhaan muraan isii. Farsoo galataan hin fedhatanii galat fedhanne det gada fa'ee itti iyyaa achiin farsoo hin dhowwaa arma qa'aa jira. Durii seerre tanuf jala deene amma laf jala garree nami galata yaa farsoo nutti iyyaa achiin la seerre fulatan lar deebine sirreeffanne galataan hin fedhatini nami galataan dhufeen haa achiin dhufe loon 5 jedhan. Durraan hin fuudhini farsoo durraan hin fuudhini jilaan hin tolchini ilmaan hin gubbisini intalaan hin fuudhini kallachuu yoo tolchite muraan loon 5 jette abbootiin seeraa. Farsoo tan haga murreelaa turre namumedduu dhugaatiillee lakkise namumedduutti eegi lakkisellee itti deebi'e ka lakkisellee akka inni jirin beektanii kan lakkisinillee akka inni jirin beektanii qaroon qaroom hin qabu janni onnee hin qabu dureessii horii hin qabu namedduu balleessite miidhaa isii intalti dubraa wanni akkan isii rimsaa farsoof caatii karoorii hamaa kaanna ka waan hin taanetti waan nama geesse kamaaniin farsoo bitadha. Maanin caatii bitadheedhee horii abbaa qaba dhaqee walti buusee wallaba gosaaf gosaallee walti buusu farsoorraa haa akka malee jibbine laf jalatti hubanne muraan isii tanuma itti abbootiin seeraa. Seerri jallataas gumii gaayoo kanaan himameera. Namni hin dhaliin namaan jedhe loon 10 adabama. Dhala qusachuun akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Namni arraba hamaa dubbate loon 10, kan haadhas ta'e abbaa arrabse loon 10 adabama. Booranni gumii gaayoo afurtammeessoo kanaan seera waggaa 312f itti gargaaramaa tures haaromseera. Seerri kun kan Abbaa Gadaa Booranaa 31ffaa Gumii Gaayoo hundeessee Daawwee Gobbooti. Seerri kunis Seera Daawwee jedhama. Daawwee Gobboo abbootii Gadaaf hayyoota Booranaatiif daangaa lafaa kaa'e akka isaan gidduugala Booranaarraa hin fagaanne. Gadaan Booranaa jaarsi ergaa dhageettii raagee garan hin godaaninaa gar kaabaa ka amma Oromoon babal'inaan jirtu kana hin godaaninaa jedhee dhowwe. Maan jennan yoo godaantan aadaa tan hin dhiiftan jedhe. Aadaa tan hin dhiiftanii jedhe. Aadaa tan hin dhabdanii aadaa biraa bultan jedhe. Kanaaf garan hin gaminaa garan gama'e. Wanni duri seer kan tolchaniif Booranii lafti isaa gamma kanaan lafti akka malee ol fagoo hayyuu yoo jila guyyaa akkanaa walitti qabatan fagaatetti jila galuu dadhaba tanaaf seer kan tolchan jette abbootiin seeraa. Har'a immoo haalli ayyammaa akkas hin jiru. Haalli ammayyaa har'a akkas hin jiru. Gaariin deemanii deebi'uu hin danda'an. Gaariin deemanii deebi'uu hin danda'an jette abbootiin seeraa. Xuyyuuraan deemanii deebi'uu hin danda'an. Xuyyuuraan yoo fula fedhan dhaqanillee deemanii deebi'uu hin danda'an jette abbootiin seeraa. Silkiin harm ta'anii wal haasa'uu hin danda'an. Silkiin harmallee ta'anii wal haasa'uu hin danda'an jette abbootiin seeraa. Haq Booranii jir Keenyaaf Itoophiyaa gargar hin baafnu seeri duukaamnee gamsunitti deebinu. Hagi Booranii jir Keenyaaf Itoophiyaalleen Booranaa seeri hin qabdu shirkaala gargar kutu malee Booranii kuta hin qabu. Fulaan ni jir cufaayyuu seeri hin qabdu la jidduu fuune jette abbootiin seeraa. Bakka immoo haq Booranii jiru. Bakka immoo haq Booranii jiru. Idduu seeri maas hin kunne. Idduu seeri maas hin kunne. Booranii kun ammoo ka buusaa gonofaa walitti qabulleen kam gam kan jiruuf kam gam sun jiru. Booranii ka abbaa obboleessaa ka buusaa gonofaa walitti qabulleen ka armaachillee jiru wal qixxe. Seer sun hin kaamnaa enne la buufanne. Seer sun nun kaamne enne laayyuu buufanne. Laf Booranaa ammoo qara seer Daawwee jiddiru jira nu achi keeyyaanee ag hin beennu. Seer Daawwee jiddu jira nu Booranii achi yaa'ee qaraayyuu warri abbootii gadaa hin beeku. Am kunoo jaarsi beekla dhufe. Jaarsa koo keenyaa dhufe ka beeka seerii keenya ginuu jirratti as jedhee ag suni seer kennuuf ag kan kanuu himuutii kan obsaan eegadha jedhan. Booranni laf lama kee jira. Akka mootummaatti Keenya kee jira, Itoophiyaa kee jira. Booranii kanuma, gochii tanuma, gadaan tanuma, gogeessi Booranaalleen kanuma. Nu ammoo Booranii fiixeen yookaan hayyuun yookaan lichoon kormu gosaa tissa gosaa gar keenya aadaan hin buutu nutti hin bu'u. Yoo gochi yoo lichoon tissa taate tissa ladhamne, yoo gochi lichoon kormu taate kormu ladhamne, kormu kan argachuu malle akka Boorana kormu kanaan fidamuu malle, kormu kan gochi argatee gosaan to'achuu malan. Wanni gargar nu qoode waan seeri Daawwee jedhan. Seeri Daawwee kunini hojjaan laal akka sadii natti fakkaata. Akka nam labsuun kee jiru akka tuffiillee, akka nam labsuun kee jiru akka nam beek hin qabneellee, akka nam labsuun kee jiru akka laguullee. Akka laguu maanti garsiisa? Ijoolleen garana nyaachisi nyaattu gar keennallee hin jirti nyaachisi nyaatti. Ijoollee sun warri isii nyaachisi nyaatti fedhu achitti ittiin dhufanii achii godaanee dirree tan seenee garanatti itti dhufanii nyaachisi nyaatti. Sullee nu dhufuu malan. Yoo ati Mooyyalee jitu Solooloon Isiyolloon kiiloomiittaa 520ti. Lafti sun cufummaan Booran. Warri kaan namni Mooyyalee hin argan kaanu achi gaa. Yoo ati achi dabarte Mombaasaa Boorana jira. Warri sun warri Boorana dharra'u. Warri Boorantittiin isa mul'atu. Yoo ati gosi maan jedhani. Gochi warri himatu gochi bal'oon akka nu himannu irra baddee Nuurtuu fa'a, Karaara fa'a, Garjeed fa'a, Gaadullaa fa'a afaan kanuma ammoo akkan himata. Yoo nam keenna argu akka warra nu fudhata. Seer Daawwee isii achii fuudhanii Booranii tokkocha Booranii buusan tokko, ka gonofaan tokko, ka dhawaa dhibaayyuun tokko, ka lichoon tokko akkan feena. Laayyuu jettanillee fula san maqaa dhooftan hin beeku haq nu feeni cufaa seer Naarobbii as seer Daawwee nurra fuudhaa jedhee warri Solooloo akkan warri Mooyyalee akkan kadhate. Galatoomaa, horaa bulaa deebana. Boorana kutan qabu haa jiru, abbaan as jira, obboleessi as jira, intalti as jirti. Bombaasaa seer lahiisine homaa dhowwaan qabu. Wanni dhowwaan qabneef kanu seeriisineef amma gaarii qaba, am silki qaba, waliin dhagawa, jira galuu hin danda'a, ayyuun achiin hafuu hin danda'u, seer lahiisinee jedhan. Abbaan gadaa hayyoon qaama gosaan tissan, qaama gosaan jabeessan, qaama gosi cufayyuu irra deemee dadhabaa fi guufataallee ka horii qabuuf ka horii hin qabnellee laalu. Yoo warra kan daangessanii gaafas rakkoo jiraaf daangessanii, amma rakkoon hin jirtu. Gar gosiisa jirtu, gar Booranaa jirtu cufa abbaan gadaa socho'ee waan barbaachise, waan lafa Booranaatii olaana, waan gosisaatii olaana deemee, waan mataa isaallee olaana deemeetiin argee rakkinni jiru hiikee, akka yookaan rakkinni qofa namni itti yaa'uuniti inni illee nam keessa deemee jedhaniitiin seera kan abbootii gadaa yookaan hayyoota nurra dura kaasan. Amma abbootiin gadaa firii garfeeti socho'uu dandeetti, hayyooti firii gamfeeti socho'uu dandeetti jechuudha. Gumiin Gaayoo seerota labsitee fi fooyyessite cinatti dhimma humna gosaa ol ta'ee sadarkaa gosaatti murtee hin arganne tokkorratti murtee dabarsiteetti. Murtee kanaanis namoota himataman kanarraa mirga boorantummaa mulqan.